inspire nama godhuun waan adda addaa haala jiruuf jireenya irratti nama kakaasuun kan beekamu Birraa inspireefin carraa kana yookiin Birraa Jamaalii kanaan kan nuun duratti gaa namni tokko kitaaba yeroo barreesse bu'aa bahii hagam keessa dabra bu'aa bahii akkam akka keessa dabru maal akka isa mudannoo fi muuxannoo maal akka irraa baratu namni kitaaba barreessee jiraate waan kana ni beekaa namni muuvii barreesse waan kana ni beekaa saniifuu waan laaftutti laalluu miti please hanga dandeessanitti nu biraa hin deeminaadha nu biraa hin fagaatinaa kitaaba kana hanga xumuratti sagantaa waliin gaggeessineeti asirraa adda galla sa'a gabaabduu keessatti nu xumurra jennee yaanna amma obboleessa keenya Birraan akkamitti mee kitaabni kun waa'ee maaliitiin akka wal qabatuu fi akkamitti akka ta'e gabaabsee cuunfee bareechee akkasumattis carraa haasawaa isaafis kannine isarraa kan dhaggeeffannu ta'a hundi keessanuu hanga xumuratti ammas nu faana tura Birraa anaa dhufu baga gammaddee irra deebi'ee baga guyyaa kanaan rabbiin sigee carraan keetii itti fufi. Tole itu tokko galatooma ulfaadha duratti xiqqoo of kolchaate qoduun faana qabe sagaleen tiyya ittiin waan sirrii jirtu natti fakkaate dura duraan dursee galanni rabbii guddaaf haa ga'u bu'aa bahii hedduu keessa dabarsee guyyaa irraa kana bakka kanaan nu ga'e alhamdulillah jechuun fadha itti aansee immoo namoota kitaaba kana barreessuu keessatti jalqabaa kaasee gaafan kitaaba kana barreessuu jalqaburraa eegalee hanga ani kitaaba kana maxxansutti na cinaa turan hedduutu ture hedduu tokko galatoonfachuun barbaada. Isaan keessaa takka haadha manaatiyya hedduu tokko galatoomtuu Raggaaduu Muhammad namoonni biraa kanneen kitaaba kana hiriyoota kiyya namoota natti amanan kitaaba barreessi yaanii akkanan eegalan gaafanan eegalee jidduutti rakkoon garaagaraa na mudatullee waan kana hin dhaabiniiti xumuri yaanii na cinaa dhaabbatan hundi keessanuu hedduu tokko galatoomaa biraa immoo gulaaltonni kitaaba kanaa hedduu tokko waan hedduudhaan kitaaba kana keessa deebitanii naa gulaaluudhaan bakka nan sirreeffachuu qabu naa sirreessuudhaan na waliin dhaabbatanii kitaaba kana tartiibara na kaa'uu keessaniif hedduu tokko galatoomaa jalqaba irratti hayyuu seenaa abbaa keenya Naasir Khaliil yookaan abbaa malkaa jechuudha hedduu tokko galatoomuu jechuu barbaada biraa walaleessaa fi akkasuma barreessaa kitaaba kan ta'e Saphaloo Khadiir hedduu tokko haa galatoomu namni biraa Ahmad Muhammad Rooba barreessaa kitaaba Callee Cittee akkasuma dargaggoo Iskandar Abdukariim hedduu tokko galatoomaa ulfaadhaan Rinjaa kitaaba kana naa gulaaluu keessatti gaheen keessan salphaadhaa miti. Biraa ammas kanin hedduu tokko galatoonfadhu kitaaba kana maxxansuuf gaafa harki na gabaabbatu warri ispoonsara taatanii horii keessanii na gargaartanii akkanan kitaaba kana maxxansuu na deeggartan jalqaba irratti hundeessaa fi abbaa dhaabbata MKL waliif trading milkeessaa muummee hedduu tokko galatoomin jechuu ni barbaada. Absee muummee obboleessa kiyya hedduu tokko galatoomeetillee biraa Tulluu Naasir yookaan Alwaan Naasir hedduu tokko galatoomaa isin hundinuu waan dandeessanii na bira dhaabbattanii kitaabni kunarraan tana sammuu keessaa gabbu'ee lafarratti dubbistoota ani biraan gahuu barbaadu san biraa waan geessaniif hedduu tokko galatoomaa ulfaadhaan isin jechuu barbaada. Inni biraa immoo kitaaba kana nama tokko irraan tanaa irratti hedduu galatoonfachuu barbaadutu jira. Nama gaafa guyyaa kitaabni kun maxxanfamuudhaa ka'urraa kitaabni akkuma beekamu kitaabni kun biyya keessa maxxanfame as dubbistoonni hedduun biyya keessa jiran jaamee waan jee yaaduufin biyyatti maxxansiise. Achitti na cinaa dhaabbatee kitaaba maxxansiisee hanga waa hunda jala dhaabbatee biyya keessa raabsise wantoota garaagaraa godhaa jiru. Fiixa baasmuusee hedduu takka naa galatoomi siin jaa jala yoo jiraatte dhugumatti jechaan itti galatoonfachuu hin danda'u hedduu tokko galatoomi. Dizaayina kabaraa kitaaba kanaa nama naa tolche. Ifa Amin hedduu tokko galatoomii ulfaadhuun siin jaa akkasuma xalayaan namoota ittiin afeerullee babbareedu san naa tolchuu keetiin giraafiksii bareedaa saniin akkasitti sagantaa kiyyaa piroomoot naa godhuu keetiif hedduu tokko galatoomii ulfaadhuun siin jaa. Inni biraa sagantaa irraan tana asitti irra wal qabamne kana namoonni qindeessuudhaan na cinaa dhaabbatanii waan kana ani tiktaak irratti kitaaba eebbisiisuun akka danda'amu wanti hin jenne ture na cinaa dhaabbatanii wanni kun ni danda'ama achirratti akka eebbisiisnuu fi kitaaba achirratti yoo danda'amne gurguruu fi
gammachuu kee kana gara sooshaal miidiyaatiin natti nama sooshaal miidiyaa irra ture achirratti waliin qooddannaa jettanii sagantaa kana qindeessitanii sadarkaa kanatti asirra fiddanii sagantaa kana akkanatti hawaasa kiyya duratti arraan tana taa'ee waan hin qabadhee dhufe kana uummata kiyya agarsiisuu kiyyatti haala naaf mijeessuu fi na cinaa dhaabbachuu fi na jajjabeessuu fi yaadan karaa na kaa'u keessaniif hedduu takka galatoomaa natti hin jaa abaluun jedhu nama hedduudha. Hedduu takka ulfaadhaan natti hin jaa. Eegan kana jee booda kitaabni kun mata dureen isaa akkuma agartan hanga qeebee kiyya. Hanga qeebee kiyya jechuun arraba fakkaata yookaan nama tokko hanga qeebee yookaan jettuun wanti na fakkaata garuu ergaa guddaa qaba. Namni tokko yoo hanga ifi hin beekne waan takkallee chaalenjii tokkollee fees godhuu hin danda'u. Waan takkallee dura dhaabbatu hin danda'u. Yookaan waan humna isarra xiqqooti humna guddoo baatee itti qisaasa. Yookaan ammoo waan humna isaatii oliiti itti deeme qofaatidhaaf ibsaatila. Kanaaf namni tokko hanga ifitti tarkaanfachuu akka qabuu fi dhaloota kana namni tokko namarraa osoo waan eeyne ifumaan tattaaffatee jireenya isaa keessatti gufuulee garaagaraa tarkaanfatee akka bakka barbaadu gahuu danda'u kitaaba dhaloota kana qaruu irratti xiyyeeffatudha. Keessattuu dargaggoonni kitaabni kun akka maanuwaalatti waan nama fayyadu kitaaba hogguutu akka dubbisanii lafa kaa'an osoo hin taane kitaaba amma gaafa chaalenjii wayii keessallee seenti deemtee bantee kararra nama kaa'uu danda'u akka maanuwaalatti waan barreeffamedha. Kanaaf dargaggoota irratti xiyyeeffata baay'inaani akkasuma keessattuu boqonnaan jaha waa'ee sooshaal miidiyaa fi akkasuma boqonnaan jaha mata dureen isaa fakkeenyaaf yoo akka nu taate dinqisiifannarraa fayyadamuudha jaha namni tokko waan dinqisiifatu irraa fayyadamuu malee wanni ati dinqisiifattu yookaan namni ati dinqisiifattu akkas hin galaafanne bal'inaan boqonnaa guutuudha kan kaa'ame kana jalatti mata dureelee xixiqqoo hedduutu jira. Namni siyaasaa kaatee hordoftu tokko waan ati hordoftu qofa sirrii hin jiru hin balleessu jechuu hin dandeessu. Waan ati mormitu qofaaf nama badaa ta'uu hin danda'u. Namni ati sooshaal miidiyaa irratti hordoftu tokko waan ati hordoftu qofaaf yeroo mara sirrii hin jiru yeroo hunda dhugaan dubbatu yeroo hunda haqan qabu nama miidhu yoo hin dandeessu. Namni ati hin feenes akkasumatti yeroo mara badaa miti. Kana keessatti wanni ati nama hordoftuuf namni suni karaa nama sanii jala deemtee ittiin baduuf osoo hin taane nama hordofuu qabdu akka hordoftuu fi lafa irrattis ta'ee sooshaal miidiyaa irratti xiyyeeffannaan kanallee kitaaba kana keessa kennameefii jira. Kitaaba hedduu nama fayyaduu fi yoo dubbisan faayidaa guddaan irraa argamudha kitaabichi. Namoonni dubbisan yoo booda wanti arganne wanti isaan dhiyeessuu danda'anii kan jechuu barbaadu kanumaa hedduu tokko galatoomaa ulfaadhaa akkasuma dhumarratti ammoo kan galatoomfachuu barbaadu hawaasa kiyya akkana na jaalatu kana kitaaba kiyya akka ajaa'ibatti sooshaal miidiyaa irratti gammachuu isaan agarsiiftanii inni biraa keessummoonni asitti argamtan warri ati jala jirtan kanneen guyyaa arraan tanaan bareechuudhaaf as jirtan kun hedduu takka galatoomaa hedduun isin jaaladhu dhugaa hedduun gammade gaafa waan takka gootu hangam fuuldura akka inni wanti ta'u hin beektu garuu waan keessa dabartee fi akkaataa keessa dabartee hunda irraanfatte guyyaa waan akkanaa agartee hedduu takka galatoomaa hedduun isin jaaladhu. Okay, thank you obboleessa keenya birraa hedduu galatoomii irra deebinee baga guyyaa kanaan si geessin jechuu barbaadna. Amma gaa sagantaan fuulaachi xiyyeeffattee jirtii fuullee achi galagalee jira. Ammallee sagantaan birratti aantee akka pilaana keenyaan kaayametti jalqaba irratti dura irratti caalbaasiin banneeti sanboodarra caalbaasii booda karaa keessummoonni fi gurgurtaa kitaaba fireenis ta'e namni bakka takkattis bitachuu barbaadus ta'e even namni maqaa namaatiin illee bituu barbaadullee ta'e gatiin warra biyya keessaatiif illee hedduu gattiqqaadha hedduu rakishaa waan namatti illee ulfaatu miti abbaan barbaade kitaaba takka abbaan barbaade kitaaba 100 abbaan barbaade kitaaba 50 bitee namaaf hiruu danda'a waan ulfaataa miti akkasii jalqaba karaa caalbaasiin gooneeti kitaaba warna goonaa osoo kitaaba kanatti hin seenne jalqabame I think walaloo takka accept gooneeti ustaaz Hamza bagana gaan dhufte anaa dhufu waan jechuu barbaadu ustaaza yeroo takka afaanittiin osoo hin siqanine keessummoonni as jala jirtan keessummoonni dhufaa jirtan hundi keessanii isin galchina sila
Ustaaz Hamzaa faanu sila dabareedhaanii akka arra isaanuu sila warra manaati garuu keessummaa wajjin akka dhufan barbaanne it's okay amma yeroo lammadaa irratti waan keessummaa waliin dubbachiisnuuf dhumarratti waan yaada kannataniif amma ergaa baga nagaan dhuftee fi ergaa qabu taazamsaan gabaabsee nu haa dabarsu ustaaza baga nagaan dhuftee